Ookii akkuma agartan biiftuun nagaatti yaa biyya lafaa warri na jaallatanis warri na jibbitanis yeroo gaarii qabaadha jettee jirti biiftuuni. Jecha ishee kana namootatu feekiitiin maxxansa tarii jedhee jalagalee ilaale. Gaafa jalagalee ilaalu tiiktookii ishee jala 600 wayii qabaachuudha. Walumaa galatti kan isheeti feekii miti jedhee irraa hojjechuu dirqame. Nagaatti yaa biyya lafaa fi nagaatti jechuun kun booneetu faashinii kana fidee deeme. Taratii wayii tokko isinii kaasaa. Naannoo keenya yeroo nuti ijoollummaa keenya waraabessi hoolota gaadaa keessa yaafata. Gaadaa warri baadiyyaa gaadaa beektuu ta'e biyya keenya gaadaa jaba akka hoolonni galtu waraabessa ammallee ilmi namaa waraabessa walitti ta'e yeroo sanaaf isinii jechuu kee waraabessatu hoolota nyaachuuf jedhee yaafatennaa abbaan hoolota sanaa iyye. Naqaqqabaa hoolota kee waraabessi yaafatee jedhee namichi takka ollaatii gadi bahee maal jedhe hoolaan kee maal jette beektaa hayyee jennaan bulloo xeerii murmuraa andeebi'iin tutturaa warra hafeetti cufaa toshaa jette waan ta'eef ka hafe ol deebisii cufadhuuti hoolaan kee sokkitee jirti jedhe kana jechuunsaa nyaatamtee jirti warrumaaf jabeeffadhu maaliif isinii kaasa beektanii booneen sokkitee jirti jechi booneellee gochi booneellee hojiin booneellee barreeffamni booneellee viidiyoon booneellee hundi sokkee jira. Har'a garuu akka faashiniitti godhattanii nagaatti yaa biyya lafaa. Ani waa isinitti himuu barbaada. Jaalattanis jibbitanis jechuun waan datti hir'istanis hin qabdan irra caalaan keessan kan qaamaan nan beeknedha sagaleetiin malee jechuudha. Kan qaamaan na beekuyyuu homaa naan goone waan ta'eef homaas namni homaas naman guu homaas namaaf hin godhu nama nyaachuurraa yoo hafe malee namni bara kanaan nama nyaata dhugaa dubbachuuf. Maal isinitti himuu barbaade waa'ee biiftuu kanaarraa waa haasa'uu barbaada. Guyyaa eengaddaa mana iluu miti mana quuftuutti ol baatee iluun immoo mana sana jira. Dhiifamaa quuftuu fi biiftuun maqaan isaanii yeroo baay'ee wal jalaadha. Iluun mana quuftuu sanaa jira. Namoonni dhageessanitti yoo jiraattan biiftuun kun ol baatee iluun gaafachuu jira quuftuutiin abbaa qabdaa haadha qabdaa jennaan abbaa koo hin beekuu haadha kiyya immoo hin beekaa jetti mucaan akkas jettee iluutti himti jechuudha. Osoo waan kana wal gaafachuu jiranii biiftuun dhuftee ergattee quuftuun immoo ol baaste. Innaa osoo iluun gaafachuu jiru biiftuun kun ergattee ol baate ergasii gadda jammarte biiftuun kun dhugaa dubbachuuf ol baatee quuftuutiin maaliif gaafatta waan akkasii anaaf iyyuu Oromoon waan naaf godhe erginaaf godhee ka'ee waan guddaa naaf godhee waan xiqqoos naaf godhee haa ta'u jechaan nama deessaa jiru waa'ee abbaa hin gaafatiini abbaan fe'ellee yoo ishee ashee abbaallee haa qabaattu haa dhiistu Oromoon booda ittiin qeeqa waan ta'eef yaa iluu dhiisii jette. Warra si jala jirtan ni jirtu viidiyoo sanallee ani waraabee jira sinsinii gadhiisa daqiiqaa qoosha waraabee viidiyoo guyyaa sanaa jechuudha. Innaa ijoolleen baay'een koomentii jalatti maal jettani ati immoo saree dhiisi saree jettani baay'een keessanii koomentiitiin haamilee namaa tuqxani dhugaa rabbi isiniin jedha. Mucittiin kun amma gadda fira irraa du'e osoo hin taane rakkoo adda addaa godhatteef osoo hin taane himattee jirti. Yoo isheen guyyaa sana isheen jecha kana qofaa dubbatteef jecha uummanni koomentiitiin akka saree ishee godhee jechuudha. Ookee haa rakkattus haa dhiistus isa isheematu beekaa. Garuu asni deebuu barbaada gara kootti. Keessaafuu ergi booneen duutee faashinii godhattanii nagaatti yaa biyya lafaa nagaatti yaa maalii an dhugaa rabbii isiniin jedha addunyaa kanarra ilmi namaa alatee namni akka koo dararaas rakkoos salphachuus arraffamuus namni argee beeku jira jedhee hin beeku dhugaa rabbii isiniin jedha jechaanis namni waan naan hin jenne hin qabu waan baay'ee jedhamaa ture garuu ani ilma namaa guyyaa takka keessa ilmi abaluu abbaan abaluu akkas naan jedhe kaayyoo koo duubatti deebisee hin beeku lubbuu koo baasuu miti karaa lubbuu koo tarii dhukkubni na dhukkubee mana kanatti du'ate innaa haga jedhu ofiif yaaddaa jechuudha. Dhugaa rabbii isiniin jedha siiras maaliif beektanii ijoolleen keenya baay'een yoo waan xiqqoo ishee aartan yoo fakkeenyaaf mudaa wayii of duubaa qabdan wayinee Oromoon sanaan akkas naan jedhe wayinee Oromoon kanaan akkas naan jedhe Oromoo kan miidiyaarraa hin ilaalina yaa ijoollee keenya ani dhugaa rabbii isinitti kan miidiyaarraa osoo hin taane Oromoo kabajaa kan lafaa ilaala namni booneen guyyaa of ajjeesuuf jettee nagaatti biyya lafaa jettee
koomentiin boonee jalatti guyyaa sana barreeffame dafikaa jedha hundi isaa jechuudha. Sinii galee kanaafuu namni keenya yoo ati rakkoo keellee itti matte nama rakkoo kee irratti si deeggaru akka tuuf ajjeestu si galee. Ani amma dhugaa rabbii isinitti miidiyaa kanarraa ijoollee baay'ee taasisa jechuun harkaaf miila osoo qabdanii faa kadhachuutti fiigdan. Baay'een keessan kadhachuutti fiigdan osoo harkaaf miila qabdanii. Amma fakkeenya mucayyoon quuftuun suni rakkoo qabaatteef miti amma Oromoon hin gargaarra jedhu. Garuu akkanumatti warra akkasiifaa deebistanii gaafa namni irraa waa takka abdan deebistanii immoo abaluun akkas naan jedhe abaluun sana naan jedhe. Amma quuftuun dhugaa dubbachuuf nama agaafa laxee jiraachuu danda'udha. Okay. Warri akkas kan deebi'ee of ajjeesus immoo warra akkasiiti. Sii galee. Kanaafuu mucittii kana warri itti yaatan jajjabeessaa booneeyyuu argannee hin jirru waan ta'eef nagaatti biyya lafaa jettee dhugumatti booneen of ajjeeste. Biiftuun illee har'a kaleessa maxxansite suuraa kana isheen nagaatti biyya lafaa jette. Kaleessa haa ta'u har'aa ta'u hin beeku garuu har'a arge. Garuu barreeffama isheen bobboostu iddoo kana numa arga. Sinii galee rakkoo hagamtu isin dararee rakkoo hagamtu jechuun ilma namaaf jedhee bakka of ajjeesu jira baraan dhugaa rabbii. Amma booneen gaafa isheen mana kanatti galte waa yaadadhee viidiyoo boonee fide. Baay'een keessanii amma boonee dagattanii jirtan maashaallah. Takkumaan nama dagattanii uummanni keenya kun nama du'e takkumaan dagattanii. Kaleessan suuraa boonee finnaan baay'een keessan maal jettan beektu dagatamte ati immoo maanutti yaadachiifta. Dagatamte baay'een keessan haga jirtanii malee gaafa namni walitti gammadan gaafa booneen mana kanatti galte baay'een keessan maal jettan beektu maaliif sinii kakkaasa beektu seenaa darbe akka isin irraa barattaniif hin ajjeesneef. Tarii isin bichaa ta'uu danda'a. Ana bichaa ta'in isinitti fakkaata. Booneen gaafa mana kanatti galte maal jedhan beektanii koomentii baay'een ati faa nama taate soofaarra teessa ati faa nama taate akkasat amma rakkoon biiftuu maala beektanii namni akkas naan jedha ittiin gaddaa namni ittiin na arrabsaa namni akkas naan jedha ilmi namaa kamuu abbaa qabeenyaa miti ka xiyyaara oofu kuni kaan kasala gurguraa ture kaan qoraan gurguraa ture yoo fakkeenyaaf abbaan keessan qabeenya qabaate illee abbaan abbaa keessanii akaakileen keessan rakkatee gabaree mana namaatti galeetu har'a abbaa qabeenyaa ta'ee abbaa keessan abbaa qabeenyaa godhe. Kanaafuu dhugaa dubbachuu fi mucittii biiftuu kana hin cigayina haa jiraattu dhiisa ofirraa haa jiraattu dhiisa. Dhugaa rabbi eengaddaani baay'ee takka garaana nyaatti. Isheen jecha tokko dubbannaan akka sareetti koomentii barreessitanii fi haamilee ishee tuquu danda'u. Indee abbaafa qorattanii isheen waa'ee abbamaaf qoratamanna atuu abbaa kee beektaa akka jedhu jedhu. Indee isin abbaa keessanii mirmaraa dhiiga keessa kan marmartanii agartan akka abbaa keessan qulqulluu isinii ta'e. Indee haadha dhugaadha malee abbaan kee abbaa kee dhugaa akka ta'e gonkumaa beekuu hin dandeessu. In kijibina dhugaa rabbi. Osoo mucittiin kun namoota koomentiitiin ishee tuqan tokko ishee ukkee irraa kaafte lammaffaa amanaa itti deebi'an. Namni keenya gaafa akkam taate mataa siyaabuu barbaada beekta gaafa ati kabajje amma boonee yeroo baay'ee booneen boqotte kun gammaddee faarfachuu bakka sirbuu waa tokko waan godhatte himachuu malee namoota ishee qeeqaniif deebii laachuun barbaaddu. Maaliif beekta qeequmsi namaa itti si jabeessa. Garuu faallaa ishee immoo mucittiin biiftuun kun immoo qeeqa namaan dadhabee jettiin eeggatte. Nama naqeequun barbaadu waan hin keessa darbeen nama naqeequun barbaadu. Anamma namoonni waan baay'eetiin naqeequ. Tarii har'a isin nan beektan miidiyaa irratti. Namoonni na beekan garuu lafatti waan baay'eetiin kan naqeeqan baay'ee isaanii jira. Dhugaa rabbii isin jira. Bakka waan baay'eetiin kan naqeeqan baay'ee isaanii jira. Ani garuu itti gammada. Har'a garuu isaan naa gadi jiraachaa jiru. Dhugaa rabbii isin jira. Sokottanii waggaa 18-19 biyya Arabaa keessallee hojjetanii kan hin milkoofne jira. Dhugaa rabbii maaliif gaafa namni tokko quba sitti qabe gaafa namni tokko si arrabse gaafa namni tokko ati akkas sana siin jedhe bakka ani Oromoo wajjeessa bakka Oromoo nagaatti bakka indi nama sana itti jabaattee gubuu qabda bara. Maal taatan ijoollee keessaaf ijoolleen biyya Arabaa maal taatanii qoy namni addunyaa kanarraa cigoo abe yookaas immoo jecha ceebbi'aa namni abe hin jiru addunyaa kanarraa isinitti hin fakkaatin tarii isinitti fakkaachuu danda'a. Hundi keenya gahee keenya qabna. Amma soo isin fakkeenyaaf warqii kan amma booneen kun yeroo lubbuun jirtu jireenya isheef tattaafatti.
garuu nama guyyaa tokko isheef waan gaarii barreessu agartanii beektani seenaa ishee ka darbeen fadhuqaa turan. Biiftuun kunillee akkasuma booneerraa barachuu qabdi ture. Ahaa booneellee akkas jedhanii arrabsaa turanii nallee akkas jedhanii na ajjeesuuf jettee irraa barachuu qabdi. Malee wal botaaltee akkas anayyuu akkas jedhanii quuftullee akkas jedhu. Sigalee biiftuun amma hin gadda maal jette naannoo abbaatiin arrabsa jiru waan ta'eef quuftullee akkas jedhu yaa iluu hin gaafatiin jette. Kanuma isheen jecha kana dubbatteef koomentii badaa barreessaniifi. Abbaan fedhe habiibti waan barbaade yoo siin jedhe. Nama sana ol akka jiraattan beekan dhugaa rabbii isin jedhanii ani kiyyarraa isinitti himuu jira hankoorraa isinitti himuu jira dhugaa rabbii gadhee yeroo wanta jechuun namni hagagee hin geenye barka yeroo baay'isitu waa'ee amma quuftuun engadda gaafatame biiftuu waa'ee abbaa miidiyaa irratti lammaffaan gaafatina aniyyuu dubbachuu balleessee ittiin naqeeqan jettu kanatti shaawwadamtee jirti goommaa isheetti deebii akkamii laachuufi qabdi beekta. Abbaa kiyya warra jedhee dhugumatti abbaa isaa ta'uu eessaan dhiiga isaa marsiisee fide abbaa ibbatti maaliif beeka abbaa isaa ta'uu dhugaa rabbi deebii akkas jettee akkuma namni sun sammuu si tuqee akkatti sammuu tuquu qabda malee habiibti akkanatti Oromoo nagaatti Oromoo addunyaa nagaatti inde eenyuuf jettee har'a booneen dagatamte jira har'a meeqan keessantu boonee yaadata. Hin jirtan namni tokko namni yaadatu hin jiru. Atillee boriyoo akkas taate aartee wajjeeste namni tokko namni si yaadatu hin jiru. Hundi nama hojii isaa oofata. Ka sammuu qabu hojii isaa oofata. Garuu ka jecha namaa dadhabe deemee of ajjeesaa jechuudha biifti. Dhugaa rabbi jechi namaa kaayyootti isin bobeessa malee akka of ajjeestas qoyaani osummaa haati kee abbaan kee ka miidiyaa isi ka baalagoota warra miidiyaa isi. Kan miidiyaa isi warra bartuu kaleessa miidiyaa silkii qabatte keenya fa'a otollee wanti ta'e haa ta'u otollee akka faranjii waggaa meeqa dura silkii qabatte haa ta'u amma warra nama rabsitu kuni warruma kaleessa gadda silkii qabatteetu ijoollee keenya finyootti erguu jira. Inda'u isaa miti osoo haati kee abbaan kee jecha hin taane siin jedhanii habiibti bakka jijjiiradhu umrii kee dheereffadhu hojii kee hojjetadhu malee abbaa kee fa'aa akka jettee lubbuu kee hin balleessi. Dhugaa rabbi meeqa duutan amantaa islaamaa ta'e amantaa kiristaanaa ta'e amantaa kamii ta'e. Har'a addunyaa kanarra gaafa wajjeestu boqonnaa sitti fakkaachuu danda'a. Garuu gubata asii deemte caalaa gubata hin jira. Macaafa qulqulluu keessa hin jira, quraana keessa hin jira, bakka barbaadde jira. Gubannaa lammaffaa gubachuuf deemtaa jechuudha. Hinde namni akkamittiin ilma namaaf jecha of ajjeesa itti cimuu qabda malee. Dhugaa rabbi nama isin kan booneerraan fu'anne nama tokkorraa barachuu hin dandeessan. Boonee osoo namni akkatti ishee arrabsu jireenya ishee itti fufte kan isheerraan fudhannisin nama tokkorraa hin fudhattan. Dhugaa rabbi har'a garuu biyya isheetti salphatti boqottee jirti booneen. Ta'us yeroo isheetti waan gaarii hojjettee jecha namaaf deebii laachuu iftee gobazii dubartii taatee hojjechaa turte. Osummaa uummanni koomentiitiin akkas ta'e sana ta'e du'i maalii ta'e ka hoteelatti guddatte ka maalii taate ka karaatti guddatte indee waan isheen hin jedhamne jira garuu cabsitee dabarte. Si galee kan isheen of ajjeeste immoo jaalalaafi malee akka biiftuu kana amma biiftuu waan feetellee soo rakkattee rakkoo isheen hin beeku garuu akkasumatti yaada isheen engadda laattirraa kaaseen haasa'uu jiraan. Si galee sagalee ishee waraabee jira waan ta'eef yaada sanaaf gadduu jirti yoo ta'e Oromoon si jaalatee si jibbee harka kee si bushaa habiibti Oromoo si bushaa hin jiru ishii.